Haadhi isa seenee jira. Kan qabadhu daawwitii xiqqoo. Maal jettee sagantaa kana? Naakulaabe. Naakulaabe. Oromoon as qubatti? Haa ajaa'iba. Naakulaabe. Akkuma isilii karaa lamaa Naayiroobiitti. Kana jira seen. Ati numa seeni isa san seeni. Alhamdulillah. Naakulaabe. It's ready. Can I come and pick them? Yes, please. Naakulaabe maashaallah kunoo gaa Ugaandaa gasseenne ganda Oromoon jirtu seenu jirra maashaallah. That means after 1 hour. Eh? Eh, kunoo gayroon as jirti. Ah, ajaa'iba. Salaamu alaikum nagaa. Yes. We'll talk about the fixing, no problem. Just Naakulaabe. reach, you inform me, inshallah. Ugaandaa ajaa'iba. Okay, it's okay, no problem. Biyya ajaa'ibaati. Yeah. What? I'm not getting you. Yes, Mama. Okay, We have come. Okay. Gubbaa. Yookiin ka jalaa banaa ta'us. Kunoo jarti. Gubbumaa dhaynu. Salaam alaikum. Nagaa gam. Ayyuma. Nagaa qabdani. Ayyuma. Nagaa gam. Ayyuma. Nagaa. Ayya. Salaam alaikum. Gam. Nagaa. Nagaa. Nagaa me. Ayyuma. Nagaa me. Salaam alaikum. Gam. Nagaa me. Ayyuma. Nagaa me. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Nagaa gam. Ayyuma. Nagaa me. Awo video jara hojii live seena. Salaam alaikum. Nagaa me. Warra lameen kanaa hojii live seena boo. Qotu qotu qotu. Video qotu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الجنة إن شاء الله هنا كيرون غرتي أوغندا دا ما شاء الله يدو تكنا مجزني دوبا والله hawaasa keenya kana Rabbi subhanahu wa ta'ala waan yaadan ta isaan gartee yaadin illee yaada muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Inshallah warra gartee dachiis bitatee masgiida qalbii isa qalbii ummata isaanii hawaasa isaanii mana Rabbiitti warra hidhuu barbaadu kana Rabbi haa milkeessu. Aboo Rabbi isin haa milkeessu. Faatee nagayaa Rabbi isinitti haa kennu. Aminiin kun aminiin dabiliidha aboo. Aboo aminii dabiliidha yaa buleessu. Hin sodaatin ati maal isa? Taa'ee taka badii Rabbi haa bulchu. Yaa'ii gooti jetteeti. Aboo faatee nagayaa Rabbi itti haa kennu. Rabbi isinitti haa kennu. Maasha Allah. Aminiin ture jabduudha akka malee. Akkasii duuba insha Allah wallahi Rabbi haa milkeessuu kunoo simannaa bareedduu tana nuu godhanii. Rabbi gartee yaada muraada isaanii Rabbi siyaa isaaniif haa guutu. Insha Allah mee sheeka keenya dabarra insha Allah. Maasha Allah ka Oromoo agartee ka Naakulaabee agarree jirra. Rabbiin agartanii ka gaarii tana duuba deebisa. Ati harka achiin cufadhu. Maasha Allah Oromoo Naakulaabee agarree maal jedhan Naakulaabee maami? Naakulaabee agarree jirra. Maasha Allah guddoo gammannee guddoo gammannee simannaan keessan akka malee bareeda. Rabbi ammallee walitti isinii haa dhaabu warra masjiidallee bitatee markazallee gad dhaabatee. Ka tahfiizaa, ka ta'aliimaa ayna adda addaatiin agartee ka asitti gad dhaabatu Rabbi haa godhu. Qeerroo teenna tanallee qeerroo kheyrii Rabbi haa godhu. Warra lafa tanatti biyya cufaayyuu Rabbi teenna haa godhu. Ee ka barra Oromoo tana bakka hedduutti himanii. Asumaan haga agartee South Africaatitti karaan kun marti Oromuma jedhanii. Maasha Allah Rabbiin ammallee agartanii barakaa isinii haa godhu. Barakaa Rabbi isinii haa godhu. Akkuma jirtan kanaan Rabbi barakaa isinii haa godhu. Diin Rabbii ol fuuna jettanii diinii kabanya jettanii ulamaa'ii yaamtanii agartee masjida ijaarachuudhaaf bakka kana qophooytanii Rabbiin agartee masaajida didilbii warra ijaaru Rabbi isin haa godhu. Masaajida kheyriidhaa Rabbi isinii haa godhu. Isinirraa hafee isinirraa dhaalamee ilmaan teessanii dabree ilmaan ilmaan teessanii dabree agartanii sadaqatul jaariyaa ta'e isinii deemu Rabbi akkasii isinii haa godhu. Markaza kheyriidhaa Rabbi gadi isinii haa dhaabu. Qeerroo teena qeerroo kheyriidhaa Rabbi haa godhu. Akkasii Rabbi haa godhu. Dardara kheyrii Rabbi haa godhu. Dardara kheyrii Rabbi haa godhu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Oromiyaa dubbata. Haala dubbachuu feeta. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عند درا أهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الكرام، يا مرحبا بكم، حياكم الله. جزاك الله خير جزاك. Dubbatani. Hayya hayya. Hayya hayya. Hayya inshallah barakallahu fiikum. Amma gaa fatara beelooyinee jirra. Fatara nyaachuu deemna amma. Taphni hin jiru. Koroma. Akkas inshallah amma iddoo qubsuma keenyattis geenye, namni naannawa kana jiru waltajjii ibsifneef irratti wal agarra. Boru gujilleen akka isin hin sakaalle, warri Riyaad iqaamaan qabne guyyaa har'a sheekamii yoo galle guyyaa gaarii galle jedha. Yoo hojii galle dhumaa qabamneetu. Walumaan nu haa galchinu. Waan isin ajaa'ibsu, torbaan san eega guyyaa biyya san seenirraa hagan bahutti nama tokko qabamee dhageenya. Magaaluma keessa murannoon suni akkas gootee hojiin hin daangeessine, hidhallee hin daangeessine, iqaamaa dhabuullee hin daangeessine. Inshaallah hawaasni kunis akkas akka ta'u dhaamsa goona. Hawaasni biroo haa biyya alaa jiru qalbii fi qaamaan akka nu wajji jiraatu, harkalleen akka nu wajji jiraatu. Eedanuma niyyaa isaa tolfatee akka bulu, kunis niyyatee akka oolu. Uummanni kun egaa abdiin isaanii eega Rabbiiti hawaasa keenya haa biyyoota adda addaa jiru. Kanaafuu akka gaariitti irraa hirmaatuun dirqama ta'a. Jazaakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan. Namni biyyaa warri waa dubbachuu feetan, dhaamsa dhaamuu feetan dubbata. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sheekan keenya qaqqaaliin Rabbi nagaan nu biraan ga'e. Alhamdulillah, amma isaan qeeballee bakka qubsumaa isaanii qabne finnee jirra. Akkuma isaan dhaamanii namni keenya kaas jiru abdii irraa qaba. Ka jiru tokko namni ka bakka biraa jirtanii dhuftanii qophii akka jirtan ni beekna. Borugaa insha Allah yeroodhaan bakka sanii wal argine, namuu akkuma duraan gartee onnee walii jajjabeessinee, onnee walii taanee wal onnachiifnee kaane, insha Allah boru qabatamaadhaan obboleeyyan keenya ka biraatii fi warreen biraa hundaa'u fakkeenya taanee agarsiifna. Akkuma shayini faanis gaa jaba nu faffaarsanii akka nu faarsan kana Rabbichi nu haa gahu, akkasiis nu haa godhu malee jennaan, warri filamee as jira jedhanii, warra filamee as jiru san ka dhugaadhaan warra biraatiif illee fakkeenya ta'u Rabbi nu haa godhu. Dhaamsamma namni kun ni hafa jee wanni isin dhaamu hin jiru, hundi keessan qophiidha ni beekna. Gaarii qophooytanii jirtanii, haga halkan kana karaa irra baatanii hiriiraan ejjitanii nama sheekan keenya simattanii, borummoo insha Allah warri kaan obboleeyyan keenya kan addunyaarra bakka adda addaa jirtan foddaa kanaan sheekan keenyaa fi waan asii deemu jiru kana hordofuu jirtan, waan Rabbi isinii laaffiseen insha Allah kheyrii tanarratti nu wajji hirmaadhaa, nu jajjabeessaa, hamilee nu ta'a. Boru sagantaan teenyaas bareedduu taatee, sheekan keenyaas gammachuudhaan, nulleen irraa gammannee kheyriidhaan irraa galla jennee abdannaa. Insha Allah akkasitti boruu walitti deebinaa, nagaan nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. خلاص.